kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Oromiyaa humna meeshaalee waraanaa ammayyaa fi gorsa mootota warra dhiyaa irraa argatanitti dhimma ba'uun cabsanii koloneeffachuu fi Oromoo akka sabaatti gabroonfachuu irratti wal dorgommiin balbala sanyii warra Abashaa kaaba Impaayera Itiyoophiyaa irraa warra Abisiiniyaa guuree finna Abashaa gidduutti kan inni eegale arra osoo hin taane. Kunoo bara Aaxee Yohaannis ilma Abashaa balbala warra Tigree arraa fi Aaxee Teedroos ilma Abashaa balbala warra Amaaraa Sunniiniin dura kan eegale akka iree ta'ee shiraa fi kadhaa mootota warra dhiyaa irraa argatuutti wal muranii finni Abashaa balballi warra Amaaraa olaantummaa argachuun Oromoof Oromiyaa dursanii cabsuutti milkaa'an. Haa ta'u malee ilaalchii fi kaayyoon obboleeyyan lamaanii finna Abashaa lachuutu tokkuma ture. Yohaannis gaafa Oromoo Walloitti duule Oromoo Walloo nama isaa qofa obbaasu takkaawuu fixuu qofa osoo hin taane bosonallee mancaasuu labseeti lolatti seene. Teedroosi waanuma walfakkaataadha raawwate. Minilikii kaayyoo fi akeeka warraa lachuu bakka tokkotti hojiitti kan hiike. Jaarraa sana keessaa meeshaalee waraanaa mootota warra dhiyaarraa argatee abiddaa fi wantoota akka akka fayyadamuun duguuggaa sanyii Oromoo irratti kan raawwate yeroo sanatti Oromoo kitila shanii ol obbaasee warra afe cabsee Oromiyaa dhuunfate. Sanii asis finni guuree Abashaa Oromoo fi Oromiyaa dabareen itti wal furaa nyaachaa irraan ba'an. Bara 1991-92 kaasanii warri nyaatan dhiibbaa qabsoo Oromoon yeroo geggeeffaman warreen impaayeratti ijaarratan ammoo itti dhufan. Gannoottan lamaan kana beekamtii aangoo fi siyaasaa wal dhorgatuun wal gaareffataa kan turan guyyoottan sadan kana ammoo wal waraansatti seenanii jiraatutu dhaga'amaa jira. Warri kun obboleeyyan ta'anii maaliif wal haadhuun ifa galeessa? Innis Oromiyaa natu nyaataa fi faraqaan kee dhumteetti dabareen kiyyaa irratti. Haa ta'uti Oromoon gara kam jira? Maaltu baasa? Lolli kun Oromoo ni ilaallata? Carraan kun dhalatuun qabsoo Oromoo ni fayyadamoo ni miidha? Attamiin dhimma itti baanaa fi qabxiilee biroo akka kaasuun hayyoottan Oromoo takkaawuu qabsaa'ota gameeyyii obbo Urgeessaa Gammadaa fi obbo Daaniil Dafaa waliin marii ballaa qabaanne sagantaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa ammaan tana aanfannee jirru keessatti isiniif dhiyeessina. Nagaas hin daganne hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamu fafayyaayyuu kan sayyoo ifatee fi turtiin keessan hanga xumura marii keenyaatti nu faana ta'uuf kan isaan hawwatu ana Tiikii Dhugaasaati. Itti dhiyaadhaa. Hayyoottanii fi qabsaa'ota gameeyyii uummata Oromoo obbo Daaniil Dafaa jamoo fi obbo Urgeessaa Gammadaadha. Akkuma kanaan dura yeroo garaagaraatti yeroo isin yaamnutti nu jalaa awwaachuudhaan dhimma Oromoof Oromiyaa irratti nu waliin mari'attanii nus immoo yaada keessan karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo bal'aa dhageessisaa turre. Arras ammoo haala yeroo ammaatti impaayera Itiyoophiyaa keessatti mul'ataa jiru irratti mari'annee uummata Oromoo yaada keessan dhageessisuuf innis maali? Mootummaa federaalaa kan jedhamu mootummaa nama koloneel Abiyyiin durfamuu fi mootummaan naannoo Tigraay yeroo dheeraaf walitti dhaadataa erga turanii booda kaleessa galgala jechuun sadaasa bultii afurii bara 2020 tti
Humni addaa naannoo Tigraayi mooraalee waraanaa Iizii Kaabaa kan jedhamu kana rukutuu isaanii meeshaalee waraanaa gurguddaa kanneen akka misaayilii dabalataanis raadaarii naannoo san jiru to'atudha kan dhaga'amu. Koloneel Abiyyi immoo miidiyaa biyyasiitti gadi ba'ee lola labsee jira. Waamichas taasiseera. Dhimmi kun garamitti deeminna laata? Kana keessatti ga'een uummata Oromoo maal ta'inna laata? Jedhu irratti mari'anna. Jalqaba obbo Urgeessaa isinirraa jalqabna. Isin mee kana irratti maal jettu? Yaadattamiinuu qooddu? Haalli amma dhufaa jiru kun baay'ee yaaddessaadha. Keessumatti uummanni keenya uummati Oromoodha. Qajeeltootti dhiyaaduu barbaachisa. Maaliif haalli si'a hundaa dhufu daguu nuutee nurra ba'uu fi yookaan qajeeltootti hundi yaadinitti qophaa'anii nurra ba'uunsaa si'a baay'ee mul'ateera. Kanaaf inni ammaa kun ammallee akka kana hin taane namni hundumtuu tokko nama Oromoo qabsaa'an Oromoos akkasuma humni waraanaa Oromoon qabus wagoonis namni uummati Oromoos. Warri miliitarii biyya nagaa mootummaa diraa kana keessa jiran hundumtuullee waan kana qajeelchanii yaaduu barbaachisan namoonni Oromoodha. Waan kana eenyu akka duuba jiruu fi maaliif akka inni ta'u nama hundumaaf ifaadha. Beekamaadhas humni biyya sana jeeqaa jiru humna baruma dhufaa darbaa jeequmsa biyya sanaa keessatti qooda fudhatee deebisees immoo qabsoo Oromootti gufuu ta'ee fira fakkaate qoraattii. Bokkee keessaa ta'ee kan Oromoo bakka kanatti ammaatti fidee lafamu jiru kanaan ni fidaa ga'e biyya ollaa kanaan dura ofiisaatii bilisummaan walabummaan barbaada biyya Itoophiyaa jedhamu sanarraa citeedha. Ammas immoo wanti kun akka inni mul'atutti akka inni ilaalamutti dhiibbaan isaa mootummaa kana dugda duuba taa'ee mootummaa kana deebisee uummati warri biyyi Tigraay gaaffii ligitimeetii ta'e gaaffii sirna federaalizimii keessatti illee. Bakka qabuudha kan isaan gaafataa jiran. Badiisa kanaan dura darbe yeroo mootummaarra turanii isa gara boodaatti achi adeemnu haala amma jiru keessatti garuu waan gaaffii isaan qabanii gaaffii sirnaati. Gaaffii federaalizimii, gaaffii ileekshinii godhachuu isaanii kun immoo waan uummati biyya sana keessa jiru Oromoo irraallee ala kan ta'e hundumtuu kan inni gaafatudha dhugaadha. Oromoon walabummaas kan gaafatudha. Haa ta'u malee walfakkii lafinnitti qabu iddoo baay'eetu jira. Kanaaf egaa amma lolli kun ammaaf Tigraay irratti banamu malee Oromoo irratti erga banamee tureera. Garuu yoo isa kana injifachuu danda'anii Oromoo irra waanti dhufummoo harka lama sammarra jiru akka caalu beekuu fi hubachuutu nurra jira. Kanaaf uummati Oromoo dhaabbii kiliirii ta'ee barbaachisas keessatti. Poolitikaan si'a hundumaa riijidii miti amantii miti poolitikaan haala yeroo fi. Haala diina keetii wajjin adeema isa kanas hubannaa gaa barbaachisa. Kanaaf uummati Oromoodha haala kana keessatti akkamitti yeroo ammaa dhiibbaa guddaa amma dhiibbaa biyya keessaa jalqabee jiru karaa cufuu guruu kunuunfullee itti fufe mootummaa kana gurraa gatuu qofa uummati Oromoo jarjartiidhaan yeroo kennu afuufiin raawwatee hin barbaachisu. Gara biraa dhaamsan asirratti jechuu barbaadu dhaamsa tuunfeen kan hubatamuu qabu waraanni biyya Itoophiyaadha. Uummati Oromoo ijoolleen Oromoo keessatti qooda fudhatan bara dargiis bara wayyaaneen tures dhaqanii harkaan miillaa ciccitanii addeeyyanii kadhattuu ta'anii jiru. Bara dargiidhaa kan dubeennu nama meeqatu achitti dhumu ijoolleen hiriyoonni keenya nama meeqatu akka hedduu warra achii deebi'an immoo harkaan miilla dhabanii kadhattuu ta'anii Keeniyaa keessatti Jibuutii keessatti Itoophiyaa keessatti Finfinnee keessatti iddoo hundumaa kadhattuu ta'anii hafan. Ammallee kana beekuu qabu namni Oromoodha waraanni Oromoodha warri waraana biyya sanaa keessa jiran kana of gaafachuu qabu. Mootummaan kun gufaa hin darbaa ammas immoo uummata diinatti ta'an keessa deemanii kadhattoo ta'uuf deemu akka miila dhabanii warri du'e. Kanaaf inni kun illee qajeeltootti uummata kanaaf darbuu qabaa beekamuu qabaa haala kanammoo dhimmatti baanee tokko of ijaaraa deemu gorbiyya keenya bulchuufis waa tokko ta'uufis lama mootummaa kana kuffisuuf inni duraa waan qabnu hundumaan inni ulee qabu inni waan qabu hundumtuu fudhatee. Diina biyya isaa keessa faca'ee waraana keessa taa'ee isa cinqaa jiru kan ofirraa kaasuuf qophaa'uu qaba. Hundi keenya kanuma kana hin jedhamne maali? Tole ulfaadhu obbo Urgeessaa qabxiilee hedduudha kan isin kaaftanii. Obbo Daaneel amma waan obbo Urgeessaan kaasaa oolan kanatti tarii wanti dabaltan yoo jiraate ni dabaltu. Haa ta'uuti qabxiilitti aansee kaasuudhaaf deemu. Egaa weenniin badii tokko osoo hin qabaatiin gogaadhuma saafitii du'aa akkuma jedhamu. Oromoon barootaa fi qabeenyuma isaa fi albuuda isaa fi biyya isaa Oromiyaa fi ajjeefamaa ture
warri kaabaa kun kan isaan walii isaanii haadhan wal fixan kun anatu bulcha anatu saama dabareen kooti yeroo kee fixatteettaa irratti malee waan wal isaan dhabsiisu hin jiru. Warri kun achii dhufa hiddi isaanii tokko abashaan abashaadhuma lachuu Oromoof garaagarummaa hin qabanii warri jedhan jiru. Lola amma deemaa jiru kana keessatti ga'een Oromoo maal ta'uudha qabaa isa jedhu nuukaaf dabalataan ammoo akka waliigalaatti haalli amma deemaa jiru kun yoo jabaatee itti fufe Oromoon immoo qophii attamiidha gochuu qabaa akka jedhu irrattis yaada keessan nuu qooddu waa'ee biyyoota ollaadhaa itti aansinee kaa'amna. Tole galata guddaa qabdaa. Waan obbo Urgeessaan jedhe irratti waa xiqqoon dabala. Baay'ee yuuniti lolli empaayera sana keessatti ta'e hundumtuu lolli afur shan ja'a kan gugurdaa ta'an kan lolame Oromoodhaan kan miidhame Oromoodha kan miillaaf harkatti dhabe lubbuutti qabe miiraatti qisaase Oromoodha kan koloneeffatame immoo kan lafa isaa dhabe biyya isaa dhabe riisoorsii isaa dhabe immoo Oromoodha. Oromoon lola habashoonni kaasan keessaa waa takka argate hin beeku. Lola Adwaa Oromootu dhaqee lola achi as deemee. Askara miliijee fi askara ayyee sindaasee ta'u. Mee lola wayyaanee jalqabaa wayyaanee jalqaba isa jedhan yeroo jaallamaa keelloo fa'aa dhaqanii lolan sana biyya kana keessatti Oromoo dhaqan jiru. Isaan araara jedhanii walii wajjin jiraachuutti ka'an. Mee lola Somaalee yeroo Ziyaad Baaree ilaala. Lola sana keessatti Oromoo meeqa tuqu? Oromoo maal keessaa argate? Deebi'ee natu askara ta'anii ta'e. Lola Eertiraa ilaala. Oromoo meeqa tuqu? Oromoo meeqa tuqu? Eertiraa keessatti. Maal argate Oromoon sana keessa achi as deebi'ee wanti argate ari'amu, reebamu, garafamu, hidhamu, galuudha. Ni ilaala. Een gaddeeyyuu kana waggaa 20 dura lola Eertiraan Tigraay gidduutti ta'e keessatti Oromoo 1800 ootti dhufe. Achi as deemee hireen Oromoo maal ta'e hidhamu, garafamu, ari'atamu, irreecha irratti uumuu, galuu, galuudha. Akkuma biyyattee wanneen hin gogaa ishee jirti. Riisoorsii Oromooti kunuunsuu kan inni ta'aa jiru. Garuu Oromoon kana hundumaa kana taa'ee dhiitanii ani du'uun koo hin hafne biyya kootiif maalan godha ofii kootiif maalan godha riisoorsii koo kan attamitti dhuunfata biyya koo attamitti dhuunfata jedhee ammoo kana booddee lola ilmaan Habashaa kana keessatti qoodan fudhatu garuu yeroo lolli akkasii appoortiinitii kun uumamu tokko bira garee dhaqee loluurra hamma naa danda'ame ofii kootii qophaa'ee jira kana biyya kana keessaa ari'utu narra jira. Kan jedhu murteeffatee Oromoon hamma danda'u meeshaa qabu hundumaanii ilmaan Habashaa biyya baasaa keessaa ariin qophaa jiran. Hamma danda'u waraana bira dhaabbatee waraana isa loraa jiru bira dhaabbatee ofiisaatii ganda isaatti wal ijaaree meeshaa walitti qabatee hamma danda'u ilkaaniin cinii ariin duukaa fiiguu akkuma isheen biyya keenya keessaa baasu garsa ishee buutee akka isheen baddu gochuu amma kan Oromoon gochuu qabu. Malee barma baraa dhufan waggaa 150 guutuu ilmaan Habashaatiif du'a hin taane lola seeraa ala anjas woor jedhama. Lolli bifa lama qabu. Bifa dhugaa qabu lolachuu qabu. Lolli dhugaadhaa jas woor hin jedhamu biyya isaa dippeendii gochuudha. Anjas wooriin biyya namaa dippeendii gochuudha. Taayitaa namaa dippeendii gochuudha. Ilmaan Habashaatiif. Zawdii ishee Itoophiyaa tokkummaa sana jedhee dhiiga hamma kana dhangalaasaa ture. Garuu har'aa just worry lolii qaba jira. Lola seeraawaa ta'e lola kan mataa isaatii lolachuu qaba Oromoon. Waraana isaa bukkee dhaabbachuu tararaa warri waraana keessa jiran waraana Habashaa keessa jiran waraana adii keessa immoo nafxanyaatii wajjin warri lolanii hawwa isaanii itti galagalchuu tararaa jira har'aa biyya. Lafa isaanii irraa ariin qaba. Biyya isaanii keessaa baafachuu qaba. Riisoorsii kana ofii isaatii dhuunfachuu qaba. Kan Oromoon gochuu qabu irraa. Ofii isaatii qophaa'ee lola mataa isaatii lolachuu lola isaa lolatee ilmaan Habashaatii fi warra isaan loluu dhaqee hundumaa of keessaa qulqulleessuu qabaa isin jedha. Tole ulfaadhoo obbo Daaniel obbo Urgeessaa amma gara keessanittan deebi'a. Egaa ati waan bara xaaliyaanii turee hedduu xuxuxaniitu isin lamaanumti keessaniyyuu akkasumas lola warra Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti gaggeeffames kaaftaniitu waan bara xaaliyaanii sana. Oromoon yeroo warra mootii Minilik haa ta'u Alasillaasee akkasumas warra Xaaliyaanii yeroo bira qabee bifa sirbaafaa sirbaa ture aadaatu shaashiin gaabii wayya ammaatu Xaaliyaanii wayya warri jedhan jiru. Kan biraan immoo lachuu nuuf nyaapa lachuu jalatti iyyuu hin bullu jedhanii mala biraa warri barbaadanis jiru akka Oromootti yeroo sanatti warri dammaqan. Gaba biraatiin ammoo olola
mootonni fi dabballoonni bara san turan oofaniin biyyi kun kan kootii jedhee kan dhaqee kaabatti dhumes jira. Isa booda immoo mootota sana moosisee deebee kan ittiin dhumes immoo jira. Arras egaa Oromoo yoo laqee lola kana keessatti hirmaate gaagaamanni egeree Oromoo fi Oromiyaadhaaf qabu beekamaadhuma. Haa ta'uuti obbo Urgeessaan jalqaba irratti yoo warra Tigraay kana cabsan isa booda deebi'anii akka isaanitti Oromoo rukutuuf deeman ammoo dachaa lama sadiiyyuu ta'uu danda'a kan jedhu kaaftaniittu lolli amma banamee jiru kun osoo isaan irratti hin baniin ganna sadii lakkoofsisuuf jedha Koloneel Abiyyi erga Oromoo humna lafoof xiyyaaraan reebuu jalqabe amma garuu humni waraanaa poolisni kun Oromoof Oromiyaa irraa qoodamuun isaa carraa guddaadha. Oromoon silaa lola gama kamiinuu Oromoof nyaaphate gidduutti uumamee jirutti akka carraatti fayyadamee yoo deeme bu'aa attamii irraa argachuu danda'a? Akka bu'aa irraa argatuuf ammoo attamitti deemuu qaba? Isa kanarratti tuuyyaa dhageessan nuu qooddanii. Galatoomii Mabbutiikiin dhugaadha. Kuni baay'ee barbaachisaadha. Akkuma amma kaaftee. Mootummaa kana filaas kuffisuu ofirraa kaasuudhaaf uummati Oromoodhaa tattaaffii guddaa fi lola guddaa keessa jira. Amma immoo yeroo karaa sana lolli akkasitti banamu kuni opportunity yookaan haala gaariidha nuuf baay'ee gaarii. Kanaaf itti cimuu qaba namni Oromoodhaa karaa hundumaa mootummaa kana burjaajessuu qaba. Yeroo ammaatti namni Oromoo bakka jiru hundumaati inni qawwee qabu hundumtuuf hin cilee itti ka'uu qaba. Kun yeroo baay'ee gaariidha. Amma fakkeenyaaf wanta tokko kaaftee dhuguma jecha jedhamu baay'ee poopulaarii ta'e haaddaatu shaashigaabii wayyaa ammaatu xaaliyaanii wayyaa jedhan dhugaadhuma haasa'uudhaaf taanaan yeroo sana kuni akka itti jedhame kun sirriidha. Haa ta'u xaaliyaaniif illee hojjechuu yoo dhiifame abashaadhaaf loluu didanii xaaliyaanii wayyaa danii taa'uun sunuuf istiraateejii isa baay'ee guddaadha dhugaadha. Inni danda'u akkuma tette lolee xaaliyaanii ofirraa kaasuun inni yaalu keessatti gaariidha. Garuu immoo biyya kootee dhiyaan arbanyaa dhadhee xaaliyaanii rukutee abashaa ofitti deebisuu warri hin barbaanne warra akkas jedhe sun isaantu sirrii istiraateejii sirrii ture qajeelitoon warra xaaliyaanii rukutee Haayilasillaasee as deebiseef. Ammas immoo taanaan namni Oromoo inni Oromoo tokko namni dhiiga Oromoo qabu tokko yeroo amma mootummaa kan akkamitti kufu godhuu qaba yoollee hin godhu ta'e mootummaa kana deeggaruu hin qabu tokko kun inni kunu tooftaa tokko jechuudha. Waraanni kunis akka kana yoo danda'e silaa waraanni kun cabsee uummata isaatti dabalamee waraana Oromoo lolti dhaqee dabalamee biyya isaa bilisoomsee biyya mataa isaatii haqa mataa isaatii ulfina mataa isaatii qabatee bara baraan jiraachuudha. Namaaf qawwee baatee si'a hundumaa waan hin taane godhee jiraachuuf. Kanaaf isa kana akka nuuf keessa deebi'ee yaalu gochuu fi miidiyaa Oromoon qabu hundumaas rispoonsibiliitii turre jira kana dabarsuu fi akka inni hubatu waraanni kunis akka hubatan gochuu fi. Namoonni Oromoosii maatii isaanii fira isaanii kana keessa jiru hundumaa gorsuu ittimuun itti asoosiisuun barbaachisaadha. Haasaa kana keessa haasaa tokkoon fidee baay'ee siin qabara dargiidhaa namoon fira ta'uuftu liitarii baratee harara akaadaamiidhaa raajiyootii godhee dhufe ennaan awwaamee piyaasaatti mana callee hoteel jedhamu achitti waamee teenyee waliin buna dhugaa waasaa an akka nannanne karaa yoo barbaade karaa barbaannaaf akka na deemu. Bakka biraa kan inni dhagu gochuufan itti haasa'uudhaa fi taa'ee haasa'u. Yeroo inni taa'ee walii wajjin haasa'utti ka'u dhiisi isa miti namoota Mangistuu Hayilamaariyaam wajjin taa'ee haasa'uun ta'e. Akki inni itti haasa'u akki inni itti ilaalu. So afaan koo cufadhee dhiisa. Namni kun fira kooti fira dhiiga koonatti aanu achitti dhaqee du'e. Mucaa yaangii waggaa 24. Kun barumaa gadaa baraa gadaa uummata Oromoo keessa deegaa kun akka pasanaaliin waan natti dhiyaatu irraan jirti namoota hin beeku hedduudha warri du'an. Ijoolleen hiriyoota biyya dhaannoo itti dhalate keessaa dhaqanii achitti du'an hedduudha. So kanaaf inni kun akka hin taane namni wal gorsuu walirratti dhiibbaa gochuu beekamuu qaba kuni jechuudha. Tooftaas amma jedhameef akkuma amma ka'e namni Oromoo dhugaa bakka duwwaadha hiiksisaniiru garuu hamma danda'umutti amma yeroo ammaa murteessaanii sangaa ittiin qotatanirra qawweetu murteessaa ta'aa jira. Maaliif sangaa sana yoo kan isaa ta'uuf hin adeemu. Wanta inni qabu mana isaarra mana dhaqanii irratti gubaa jiru. Mana isaarra qawweetu importaantii qawweetu bakka godhataa jira bu'aa godhataa jira. Kanaaf namni waan qabu gurguree waan godhu hundumaa godhee yoo danda'e meeshaa hidhachuun barbaachisaadha. Hundi keenyas namni Oromoodhaa bakka jirru isa kan akka namni Oromoo hidhatee ofii isaa dippeendii hojjetu tattaafachuuf hojjechuun dirqamatu nurra jira. Seenaatu nu gaafate. Kan kanarraa hafe uummata Oromoo fi badii dhumatu isa eeggata yoo kan irratti hin qophaa'u ta'ee warra humna jiru immoo yoo hin gargaaru ta'ee waan kana ofirraan dhaama. Kanaaf egaa isa kana gochuun nurra jira. Nummoo mootummaa kana hamma danda'amutti akka inni jilbeenfatu gochuuf namni Oromoo hundumtuu carraaquu qabaan jiru.
Ayyee horaa bulaa obbo Daaniil ammoo sinittan deebi'ee egaa ati seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti sila yeroo Oromoonni gara aangootti dhufa yookaan ammoo isa dhabetti ni abbooma jedhamutti dogoggoroota karaadhuma hayyoota Oromoo jedhaman yookaan ammoo gantootaan yeroo inni butamee gaagaama guddaa qaqqabsiisutu jira. Bara Dargiis tureera kun bara Haayile Sillaasees ammoo tureera. Bara 1991 tureera deebi'ee bara 2018 ammoo Oromoo mudateera. Egaa haala ammaas adeemaa jiru kana keessatti warri shoora taphataa jiran warruma bara 1991-92 shoora yookaan ga'ee olaanaa qabanii fi akka qabsoon Oromoo butamu akka Oromoon gannoottan 29-30 darban kana ajjeefamu sadarkaa mootummaatti warra taphatantu jira. Arras ammoo Impaayera Itoophiyaa keessa harka naqatanii sadarkaa tikaatti sadarkaa humna garaagaraa bobbaasuutti warra mootummaa Koloneel Abiy deeggaraa jirantu jira. Kanneen akka mootummaa warra Eertiraafaa kanaa jechuudha. Warri kun maali ga'ee isaan qabani? Akka sabaatti Oromoorraa jibbiinsa qabu moo yookaan akkuma warra Abashoota obboleeyyan isaanii dabaree keenya nus Oromoof Oromiyaa nyaachuu qabnaadha moo maali akeekni warra kanaa qaamota akkasii kana Oromoon sila attamitti ofirraa eeguu qaba? Yookaan immoo maal gochuutu irra ture laa warra kanarraa of ittisuuf kanarratti mi'a dhageessan bal'isaatiin qooda. Wanti beekuu yeroo baay'eedha kan Oromoon balaa keessa jiru. Wal'aansoon godhamee kan Oromoon afaan isaa keessa harka keessaa keessa itti ba'e humna habashaatiin osoo hin ta'in humna Oromooti qalma Oromootiin ganame. Inni kaan dadhabbii mataa isaatiitiin inni kaanii meeshaa namaa ta'uudhaanii humna hambaatiin bitamuudhaanitu balaan nu gaggaa. Fakkeenyaaf yeroo dargiidhaa kana lolli hamma kanaa yeroo Haayile Sillaasee wal'aansoo hamma kana barattoonni godhanii Haayile Sillaasee ilmaanni habashaa loltuun habashaa koloneelonni jeneraalonni Haayile Sillaasee buusuu sodaatanii yeroo isaan hollatanii kan dhaqee dubbisee Haayile Sillaasee dhiise dabalaadhiisaan isa booda maal ta'e ilmaan habashaatti kennee irraa galagale sabarii bantii dabalaadhiisaan hojiidha haala ta'an achi deebi'i kottu yeroo 91 yeroo wayyaaleen biyya seentu Oromoon dhufee carraa hamma kana dhufee argatee yeroo dargiin biyya gadhiisee baqatu keessumatti Wallaggaan yeroo gadhiisee baqatu uummanni Wallaggaa wal jeeree ka'ee kottaa leenjii qabaddaa kottaa naqamteen qabaddaa aangoo duwwaadha jedhee yeroo iyyuu akka waboon totto'ee mandii oliin dabarre godhanii mandiidhaa gaditti gadi qabanii inumayyuu uummanni aariidhaan ka'ee yeroo muka karaarratti bichee wayyaaleen biyya keenya keessan dabartu jedhanii ofii isaaniitti dhaqanii uummata karaa kuchisiisanii wayyaalee biyyatti warra gashan warra bitamtoota gantuu nu keessatti biqiltee achi karaa Sudaanii yaasee kufteedha hoogganoota warra jedhaman. Warra kanatti adagaa kana hundumaa uummata Oromoo gargaare Shaabiyaadhaan wayyaalee warra alaatiin bitamanii uummata Oromoo dargaggoo Oromoo 20,000 ol kaampiitti gashanii warra fixan har'a Abiyyi wajjin taa'anii. Warri uummata Oromoo gurgurataa jiru warra kana. Isa duwwaan yeroo lolli Eertiraa ka'u hamma dandeenye ala kana gargaarsa gochuudhaan Sumaaleetti dhaqanii aayyiitti lafa nuu kennee lafa tireeniingii nuu kennee ilmaan Oromoo har'a ammoo deemtee wal quunnamtee walii wajjin waa gochuuf jettu jennee lafa mi'a abdannetti wayyaalee dhattee ijoollee keenya beekamaatti rukuttee humna Oromoo bittinsitee dhaaba achi ture buqqiftee achi sa'aadhaan fudhattee Asmaraatti galtee namni. Uumaa inni uumaa hoogganaa beekamaan uumaa gaafa sana ajjeessame mul'isa abbaa gadaa akkasitti fashal yeroo sana. Achi booddee immoo ilaali yeroo eegalee adii qabu Oromoo dhumatu ka'ee lolee lubbuu hamba kana qisaasee fuudhee ilma naqanyaa kana achirra kaa'ee biraa galagalee wajjin sirbuutti ka'e ilaa kunoo kana laale. Har'a oo meeshaa egaa har'a immoo waan ta'eef har'a immoo har'aa guddaatu dhufe har'a hamma ta'e ta'u wabooniifi karaa tokko hidhateera uummatis dammaqaa jira. Har'as dabarsinii gara kanatti ilaalla. Har'as Oromiyaan amma waggaa itti aanu dhumuudhaaf jetti. Hin danda'a dhumuu danda'u. Maaliif jarri summii kuni beekta mangistii kana pirpaarii beekta mangistii achi funaannachuuf jedhanii achi ta'anii dheengadde kun Oromoo Amaaraa jedhanii ijaaranii Oromoo konfiyuuzii gochuudha. Oromoo yaa'ee akkamii Tigraay hin dhaqeenu. Uummata Tigraay akkamii dhumuu? Humna Tigraay akkamii qabsuufi? Yaabdeena. Oromoo konfiyuuzii jechuudhaaf kan organaayizi gochaa jiru jechuudha. Hamma uummati summii kun uummata Oromoo gidduu jechuutti uummati Oromoo tarkaanfii fudhata jechuun miilli isaa akkasiin sakaalamee hin danda'amu. Baay'ee rakkina guddaa qaba. Jarri kun kana hojjetaa jiru simbira.
uummanni Oromoo maal gochuutu irra jira? Yeroo third world war lola addunyaa isa jalqabaa warra biyya dhiyaa kanaafi Ameerikaanotaa fi Awurooppaanotaa fi diinni inni guddaan Raashaa ture. Soviet Union garuu Hitler ka'ee gaabanni Faransaay kuphee irraa kaase, gaabanni British kuphee irraa kaase boombiidhaan lafatti gadi ishee dabalu waan godhan dhabanii lafa cinqamanitti yeroo Hitler gara kana jilbeeffachiisee gara Raashaatti fuula isaa deeffatu amma gaa diina isaanii isa guddaa rukutuu fiidha. Namni maal jedha? Oo diina keenya nu rukutuu jedha jedhan jettee yaadda. No maal jedhee Minister Churchill Prime Ministeriin British yeroo darbe Secretary isaa waame wanta inni jedhu yaadachiisuu fi barbaada. Namni politikaa beeku gaakkan maal jedhu? The enemy of my enemy is my friend. Maal jedhu? Diinni diina kooti fira kooti. Raashaan jaallatan hin jaallatu. Garuu har'a Hitler isaanitti waan duuneefi Hitlerii rukutuu jedheetu Raashaan wajjin dhaabate. Ajandaa xiqqoo irratti walii galan Hitlerii rukutuu irratti walii galan. Uummati Oromoo politikaa isaa sadarkaa kanatti guddachuu qabu. Mee isa dhiis, mee dhaqi Chaayinaa laala. Kuni saayinsii warri naashinaalistiidhaa fi warri komunistii hammam wal lolaa turanii shawzaa sheekiidhaaf nama ofiiti. Garuu Jaappaan impeeriyaalizimii kuffisuuf lamaan isaaniitti walii galee walii jiru. Akkami kuffisan Jaappaan impeeriyaalizimii. The enemy of my enemy is my friend jedhama hundaa. Politikaa kanatti dhimma ba'uu dadhabu akkasitti qabachuun jennu. Har'a hammi tokko Isaayyaas waan deeggaruu fi Tigiree wajjin waliin galu ofiisii kaanaa baalu. Baalii fi ofiisii kaasan intarestii kee asfaltii gochuu hin dandeessu. Maaliif Tigireen rifeensa irra taa'a? Garuu amma yeroo isaan lolanii sappoortii goote gaafa dhumaa wajjin keessee yookiin nyaata ta'a yookiin wal lolta. Atiis biyya abbaa keessa keessa jiru. Akka namaatti baalii ofiidaattee. Akka namaatti ogilaalee mallaadhatu siyaasiyaa namni qabatu siyaasiyaa seeraa qabachuu dhiiteetu hin kanarraan amma Tigireen loluu ishee opportunitii guddaadha Oromoodhaaf. Kanaaf hamma danda'an bira dhaabbatanii rabbi walitti feena albaa fi jecha ofii keetiin mana kee qaqqabeessu saba kee bukkee dhaabbachuu saba kee gargaaru loltuun gara sanatti fuulleffachuu qabu har'a politikaa warra wal'aanoo qabachuun. Ammas deebinee fiigaalee booda sana keessatti kunuudhaaf deemaa jiru. Ammas deebinee warra gantu biyya sana keessa jirtu waayeshiin hojjetaa jirtu harma naannaa beekamu jirti warra taa'anii shira saba keenya irratti hojjetan waggaa meeqa uummata keenya fiqisiisaa turanii Isaayyaas warra achi Oromaaraa jirtu kanaafi Isaayi ta'uudhaaf. Isaayyaas Afwerkii har'a dhimma keessatti nagarta yeroo dhiqaqee buna ilaalee goroo buna ispoortii gochuutu mataa isaatti dhufaa jira Isaayyaas Afwerkii. Kun sheeniidha dhala Oromoo. Nama gaddisiisa Oromoo kana taa'ee yeroo laatu. Kanaaf diina keenya isa nambar waan Isaayyaas Afwerkii nambar tuu ilmaan Habashaa ishee amma biyya keenya beekaa jirtu kana rukunyee of keessaa baasuu qabna. By all means necessary. Waan tokko gaafachuu utuu ni danda'u. Nama dhagaa darbatu bukkee dhaabbanii jira kanatti dhagaa darbachuu qabna naan jedha. Kana kan baasu. Tole gaarii obbo Daaneel Dafaa fi obbo Geessaan qabxiilee kaafne hundumaa irrattiyyuu yaadota yerootti akkaan barbaachisoo ta'an fi qabxiilee jajjaboodha kan isin kaaftan ulfaadhaa osoo marii keenya hin obbaasin tarii wanti naa afee yookaan oromootti naammachuu qaba jettan yoo jiraata irraa gabaabsatanii madhaammattu fuuldura gahaa haalli kubbaan itti fufuuf sinitti deebi'een immoo sin odeeffadhaa obbo Geessatti fufaa. Baay'ee gaariidha. Mee qabxii tokkoon jechuu barbaada ani. Tokkoffaa ani akka nama tokkootti qofuma koosee baay'ee taa'e yeroo ani yaadu. Yerootti abashoonni sadan walii galanii dhufaa olaataa ideen sodaataa ture maaliif yeroo hundi Oromoo jabaate intarestiin isaanii wal duukaa sababii ta'eef. Kanaaf namni kuni eebba guddaadhaan jedha tokko. Isaan warri abashaa walitti galagaluun. Inni gara biraa poointii guddaan ka'e tokko. Eenyu diinni keenya inni tokkoffaan amma godaanee listuqee ture wanti nu jalaa dhokate yookaan wanti haafi irra buufamee irra darbu tokkotu jira waan Oromoo kana keessatti. Tokko lafitti qabsoon Oromoo kufee sila waan baay'een tuqameera waan abashaadhaaf loluudha. Isa garana kan jiru qabsoon Oromoo keessumatti addi bilisummaa Oromoodha. Haa hidhee yeroo ka'u fira roongii diina isaatti hidhatee ka'e. Eenyu isaanii yoo jettee warra noorzii warra abashaa Ertiraa Tigireetti hidhate jalqaba Ertiraatti hidhatee ta'e. Oromoodhaaf immoo diinni nambar waniin akkuma madaaniin tuqee Ertiraadha.
sagaltamii tokkos kan geessee waan kana tokko waan inni karaa kaartuum waraana keenya turee fi jaarmaadha guddisummaa oromoo karaa sana ture irratti hojjetaa ture yaadachuun nama barbaachisa. Yeroo isaan dhufanii asoosaa akka isaan itti rukutan akka isaan maal akka jiran achii deebisee immoo amma isaan achirratti hojjetaa turan karaa baay'ee dhaga'amuu fi dubbachuun hin danda'ama. Biyyas immoo erga dhaqee booda akkaataa isaan itti adda guddisummaa oromoo rukuchiisanii ofiisitti dabalamanii rukutanii biyya keessaa baasanidha. Wanti nama dhibu garuu ammas deebi'ee waggaa torba moo waggaa saddeet turuun darbini adda bilisummaa oromoo ammas Moqaadishoo irraa diigamee eskaraadha kuusaati. Wanti nama dhibu wanti guddaan achi keessa jiru akkamitti ka'e kuni maaliif ta'e karaa kam ta'uu danda'e isa jedhu waa'ee mul'isillee kaasee ture godaanee nama mul'isee kun barbaanne didee dhumasaas ta'uu danda'e nat fakkaata. Amma erga kana ta'ee booda akkamitti deebi'ee 2018 amma immoo deebi'ee isaas ammas adda bilisummaa oromoo akka godhe himileetii godhe deebisee fuudhee biyya kanatti gaachi as deebisee amma immoo kunuun mootummaa uummata oromoo fi duuba dhaabbatee kana godhaa jiraadha. Kanaaf nuyi of keessa ilaaluu qabna diina duwwaa ilaaluutu hin ta'in diina isa keessaa ilaaluun barbaachisaadha. Diina yeroo hin jedhu waan fedheefu haa ta'u bitamuu haa ta'u yookaan waan fedheenu haa ta'u. Jaarmaan kun mataa isaarraa itti gad hojjetama. Seenaa dhuma biyya lafaa keessatti kan hoogganni isaa ganee diinatti galuu jaarmaan adda bilisummaa oromoo agarre gara caalaasa. Very rare baay'ee xiqqaadha dhugaasa ustaana. Har'a tokko lama innee yoo lakkoofnes hoogganoonni adda bilisummaa oromoo maqaa namaa dha'ullee hin barbaachifne adiifnu nama 7-10 warri sadarkaa gurguddaatti hoogganaa jaarmaa kanaa turanii har'a diina uummata oromoo fixaa jiru kana bira taa'anii hojjetaa jiru. Inni kaanis achi taa'eeti wanti naasaa wanti inni godhu waan isaa namaan godhu tiraanzishinaal gaavarmenti jedhu diina uummata oromoo fixaa jiru uummati oromoo mana irratti gubataa jiru nami qalamaa jiru ajjeefamaa jiru akkatti tiraanzishinii kun ta'uu naan galuudhaan eebii anaaf naan hubatamnee nami biraan hubachuu danda'a. Kanaaf of gaafachuu qabna nu maal inni wanti nu qabee jiru maal inni akkas nu godhu. Akka uummataatti uummata gara biraa gadi moo nami oromoo du'uun isaa namni beekaa qabsaa'eera nami uummata oromootti itti murteessuun hin danda'amu ijoolleen illee harka duwwaa kumaatamaan dhumtee mootummaa qawwee qabu kuffitteetti garuu maal inni bakka sana ga'uu nu danda'u. Kanaaf nuyi gararraarraa kaasee waan nurratti ijaarametti jiru saayiboota isaanii warra waliin dubbatan maaliif waan baay'ee dubbachuuf amma yeroon isaan hin ga'u malee waan. Nama akka Geetaachoo Magaashaa jedhan tokko fa'aa wanta inni jedhetu jira. Diinuma yoo ta'anii wanta isaan jedhanii akkatti ilaalluu qabna. Kanaaf rakkinatu nu keessa jira. Namoota nu keessa isaanii gosa hojjetan kana hubachuudhaa fi qabsoon Oromoo xalila'ee calalee akka inni deemuu fi warra amma qabsaa'aa jiran jedhanii qabsaa'aa jiran wooboo kana hubatanii deeggarraa gahaa gochuufiidha. Ija gatiitiin ilaaluu qaba uummati Oromoos waan deemaa jiru. Eenyuttiyyuu ofamanii morma isaatti kennuu qabu. Kanuma jechuu barbaada. Ulfaadha Borgeessa Obbo Daaneel waan hafee sagantaa kana keessatti uummatni dhaga'u qabaa jettan yookaan dhaamsasuu qabaattan itti dhuunfaa. Okay, fayyaa ta'e galatu. Aantiin qabu uummata Oromoo bal'aadhaaf, wabuudhaaf, dargaggoo Oromootiif dhaamsa qabu. Har'aa yeroo gaariif argame Oromootaaf, har'aa guddaaf argame. Diinni kee wal nyaataa jira, wal ari'aa jira, wal kurkursaa jira, dhukkee walirraa kaasaa jira. Har'aa yeroon kan kiru. Akka yeroo darbee yeroo 1991 warra Finfinnee keessa taa'ee summii firfirsaa jiru waliin dhufinaa hin dubbatinaa kan hin godhinaa warra jiru gurra kee kennuuf dhiibtee wadoon har'a yeroo kee kanitti magaalaa gurguddoo Wallagga keessa jiran biyyoo abbaa booraa keessa kan jiran dhimma keessa kan jiran shawaa keessa kan jiran boorala keessa kan jiran arsii keessa baalee keessa harargee keessa kan jiran walloo keessa kan jiranitti kanitti itti hubattu amma yeroo isa. Kanitti itti humna jechuudhaan mana hidhaa cabsitee uummata kee mana hidhaatiin itti baraartu kanitti hamma dandeessetti magaalaa gurguddaa harkaan qabattu warra Finfinnee keessa teessee pirifaarii warra ilmaan habashaa nyaachuu dhaggeeffatu gurra kee ittiin kennee hamma dandeessetti karaa cufi ibsaa irratti bal'ee mana hidhaa kee diigi qab hamma dandeesse gara fuulduraatti gugatti yaalmaan oromoo har'aan kun akka hin baane har'aa ishee dhumaatu. Hamma dandeessi gara fuulduraatti fiigi. Qabadhu akka dandeenye qabadhu beekii gidaarii qabatu gindii qabatu mandii najjoo qabatu waldarbii naqamtee qabatu baakkoo qabadhu geedoo qabatu gubadhu asii ol har'a yeroon kee warra tokkoon dhaggeeffate warra kanaan dura yeroo 1991 hallayyaa sana keessatti qabee achitti fiigee dhaggeeffate qawwee kee lafa kaa'e hamma dandeessi ari ilaa
loltuun habashaa si'a tokko ija ishee miliqfattee jennaan fiiguutti kaate tokkoon ishee dhaabattee jirtu haati biyya abbaa keetii dhoofte lafa keetii dhoofte saba keetii dhoofte mindaa tokko malee dhiigattee dhangalaasaa jirti isheen mindaa dhaabloofte garaa isheetii dhoofte iyyiitii tokkotti tokkoftee naaf hin baqatu hoduun lolaa oromiyaa keessa marsaa jira dhumaatiin har'a gondoritti warri tigiree geessitti jeneraaloonni lamaan sun karaa gondor du'an nama 1500 itti bulchisanii lubbuu nama meeqaatti saasanii akka ilmaan habashaatti baqatte biyya keessa fiigaa jira loltuun habashaa kana dhaggeeffatte eelaa har'aati qabduhaan har'a carraa qabdu kanaani duukaa buyi ari yaada tayoota yeroo wayyaanee gaafa dubbi isaanii qabu akka isaan itti fiigan agarreera yeroo wayyaanee lammata sijila dhaabatan hamma finfinnee galanitti sijila dhaabatan duukaa buyi kukkeerraa kaate ifee qabdu harka ishee duubatti qabdii quncisiiti kukkeerraa kaate hamma dandeessi mana hidhaa diigi zakkiyyaa ishee qabu qomoo keessa hidhaa keessa jiru hiiksisi biyya kee qabatu lafa qabatetti immoo hamma dandeessitti komiteetti dhaabi saabi akka ofiisaatiin hubbutti gofi bira darbi intuliina darbi isaasaanutti darbi gugal har'a yeroo kee jabaa himmoota oromiyaan walaboomuu ishee dhiyaate dukkanatitti fakkaatee bari'aa jira jabaatti waaqayyooti wajjina dhaabatu hin jira. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo haala amtuu yeroo ammaatti impaayira Itiyoophiyaa keessatti mul'ataa jiru akkasumas egeree Oromoof Oromiyaa irratti addatti adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo giddugaleessa godhatuun marii bal'aan hayyootan Oromoo obbo Daani'eel Dafaa fi obbo Urgeessaa Gammadaa waliin qabaan kanarraan maratti obbaabneerra. Aga sagantaa keenya yeroo biroo walitti deebinutti humaan nama borii nu tolchinna.